Gaafii fixee deebisa. Amma namoonni baay'een edda na gaafataa waan turaniifi dawwali faana hin jaadun an sitti dawwaluu sodaadhe. Dhugaa dubbachuuf yoo ta'e amma dhugaan dhugaadha. Ila fakkeenyaaf maaltu jira beektaa? Amma ijoollee sitti dhiyaatan keessa personally hedduu walitti dhiyeenya hin qabnu. Warra hiriyoota kee keessa namni gaarii dandu beektaa? Maarqoos hin qofala. Si galee. Amma rakkoon kee ani sitti hima, wallaahi. Rakkoon kee nama badaa fi nama gaarii addaan hin beektu. Namni baay'ee irra baay'een amma nama fakkeenyaaf nama 3000 si bira jira mi, as nama 2100 jira. Namoota si ilaalan kana keessaa 95% warra dogoggora kee, kufaatii kee eeggachuuf, naxibii qabachuuf si jala taa'u. Ibi moderator-oonni kee warri gaastirraa si acabacabu jechuudha. Acabcaabiin wannoo miti. An dhuguma sitti hima. Ila fakkeenya personally aanaa fi Maarqoos erga samoonii girgirrii waggaa 2n darbeeti hedduu garaan keenya walitti wannoo miti. Homaallee waliin jennee hin beeynu, komii akka komiitti sagalee tokko tokko murame dhagaa. Ila an amma eda bakka namni garaa qulqulluu hiriyoota sitti dhiyaatan keessa namni guddina kee hawwu amma akka nam tokko filadhu osoo naan jedhani, amma hiriyoota Mubaarak keessa namni guddina Mubaarak hawwu tokko dirqama filee osoo naan jedhani, tokko baay'een jiraachuu mala, wanta ani hin beekne. Garuu Maarqos nama barris yeroonis sitti hin jijjiirre. Kana maaliif? Gaafa sitti duulamullee si wajjin arrafama, gaafa ati gammadullee si wajjin gammada, gaafa ati gadditullee si wajjin gadda. Amma warri bara gaafa ati mooyatte si wajjin harka dhaa ture kalee gadda kee gaafa dheengadda boottu dhukkuba keessatti kana kana hubachuu qabda. Tawaata mudannoo wayii yeroo dhukkubsattu, yeroo rakkattu, kana booda Rabbi si rakkisini, tanarroo baay'ee rakkataa turte. Hundi kennayyuu hin rakkanna si galee. Amma abbaan giddi, abbaan qabeenyaa, artistiin guddaan kun oona mana keessatti rakkoo addaa qabaachuu mala, firaaf diina addaan beekuun mala jechuudha. Tanarra mana keessatti gubatanii manarraan utaalanii fa'aa akka bayan odeeffannoo qabna waan ta'eef, amma mudannoo wayii keessatti firaaf diina addaan baafata Mubaarak. Amma dogoggorri kee guddaan, wallaan, yeroo baay'ee kophatti illee mana kee jala samoonii maazariin kiyya dhukkuban waliin waliin cittee qabnu waliin teennee sa'a tokko ol sitti si mariisa ture. Rakkoon kee inni guddaan hordoftoota hin qabda, nama amansiisuu hin dandeetta, firaaf diina kee addaan hin beektu. Namni firaaf diina ofii addaan hin beekne bishaan gabatee gubbaati. Ani amma yeroo tokko tokko ijoolleen si bira oolan warra leencanaa kennu block godhaa bara. Xilaatu no bakka labirruu adeelam. Onnee qulqulluu nama si jaalanne ufitti hin dhiyeessin. Si galeemi? So kanaaf amma game mooyuun mooyatamuun it is normal, no waanuma jiru. Xiqqoo akka sabaatitti, akka biyyaatti gaafa laallu namni 10,000, 15,000, namni 20,000, nama 111 gara sun ይሰማል። እኔ እንደ አንድ ዶክተር አዝኛለሁ። garuu ሞራል kaasaa eda giifti naa kennamaa bule ሞራል kaasaa deebi'eera si gale. አዝኛለሁ። ያሳዝናል። Ta'uun qabu ture. Erga ta'e immoo wanta ta'e kana keessatti, waan ta'e kana keessatti, an guyyaa dubbata ture, waan ta'e kana keessatti bakka dhayxu, nama bira dhaabbattu, nama dhiiftu habibi beeku malee. Ammana kana keeyrimaa fi wanni hunduu keeyrimaa fi taphatteerta, mooyatamteerta. Yoo mootellee ati Mubaarak hima, mooyatamtullee yoo Mubaarak hima indaayissamma moraliin sitti hin dhagamin. Tokko kana. Inni lammata deebiin deebisee nama viidiyoo keessa jala seenee ilaalaa bule du'it gootee deebifta. ይሄ ጥሩ አይደለም። Ati hima deemi akkas jedhe gadda soddaan hin agarre, kaan obsaa kaan gorsaa guuzoo ወደፊት jedhe. Erga inni mootummaa ta'eyyuu haasaa bareedduu abbichuun jira, sanuma dhageeffadhe. Obsaatumaan gorsaa akkasit dhiyaatu, gorsaa kaan obsaa ወደፊት ቀጥል እንጂ መልስ amma si wanni si miidhu yeroo baay'ee deebii deebifta, deebii deebifta. Kunoo doktorri si ayaaraa jiran. Amma tokkoffaa deebii namaan deebisin, du'it namarratti hin godhin. Lammata mootu firaaf diina kee addaan baafadhu. Ati miskiina, namuma guyyaa tokko miidiyaa. Sagalee mirkaanee qurxummii fi manigaanii ol darbe fuutee moniitara kennitaa fi inni fira keetti gaaf giiftii dhaabuti ይሄም መሆን የለበትም። አስተካክል። Kun amma bakka namni nu dhaga'u sitti hima. Ilaa amma mana kiyya kanatti warri leenca kennu moniitara miti. Rabbi itti kenna yoo fedhannaa kennan, yoo fedhan dhiisanii. Miskiina mana madaamtu yoo jaarsi isaanii mana keessatti aarsee asitti dhufee jaarsa ofii bilee ittiin godha jechuudha. Akka mana kiyyaa biloo hin taaneef jaarsi kabajaan wajjin jiraata jechuudha. Maaf akkatti sammuun dalasiifneeti? Nama tokko lama giiftarallee akka mooraaliin ittiin dhagamne yoo kenniteef illee hande. Anammoo osoo Ameerikaa jiraadhee guyyaa 2 dhufee manigaanii guyyaa 3 wajjin si kenne, achuma moniitara naa kennitu. Ani giiftii si kenne jechuun guddina kee barbaada jechuu miti. Si jaaladha jechuu miti, habibi. Giiftii Amaarri si kennaa oola. Tigreen si kennaa oola. Kana kanallee osoo addaan baafattanii, gabaabumatti gorsaa osoo qaxaratte si amma sammuun kee kun illee busy beeyta. Abbaa jaartiin jaarsa walloolte si bira dhufti, ka jaarsi hiike, ka jaarsi waa nyaate jala si bira dhufa waan ta'eef, ቢያንስ የተማረ ሰው warra nama sammuu kee kana manaa jiru, akka itti miidiyaa fayyadamtu manaa nama si godhu, gorsa nama hojii barumsa xumuree hojii dhabe silaa Itoophiyaa osoo qaxaratte የተሻለ ነገር ላይ ትደርሳለህ የሚለው ተስፋ አለኝ። Haala kanaan yoo deemte maati waggaa 1, waggaa 2 ammallee gaafa wanni kaleen gadda wanni kun dhume dhufteetuma geemi beelamatti xuru miti. Anama caamaa saqqalee rara geemiin taphadhula. Giiftii geemi yuusii wajjin malee taphadhula. Amaara wajjin cinqii hin danda'ula. Maaliif ani gorsallee qabu hin laala qaruu ta'e beektaan maaltu maal godhaa jira, namni kun maal natti jira, nama kana ofirraa laala, nama shakka, nama diyaaspoora dhufee birrii keessan si erga waraan jedhu nama sanin eega jala bu'e. Maaliif maalumaaf birrii naa erguu yaadatee ciise ta'a tokko hassaba screenshotii kaayatee akka evidenceiitti maallaqa na nyaate jedhee ittiin na arrabsuufi ittiin na arrabsiisuufi sigalee xarxir bakka namuma si nama kana jaaladhu malee hin amanin. Nama nama hin jaaladha malee hin amanu. Rakkoon kee nama hin jaalatu iyyuu osoo hin taane hin amantaati. ይሄንን ተው እሺ። ለማንኛውም Ishi mudannoon kee maaliif homaa jettee na gaafatte gaaffii? Maaltu sitti dhaga'ame? Kana miti? Baay'ee galatoon. Ani dhugaa Rabbi dubbachuudhaafi an ummatuma na jala jiru garaa na nyaata jalqaba. እሺ Dhaggeeffadhu. Nama 100,000 amma koo namni tokko namni na tuqaa hin jiru. Adeemtu achi deemtu nama 110,000tti inni firaas inni diinaas nama 110,010tti kuma qabaara malee dagatamee ani tokko jedhe. Lammaffaa immoo dhugaa dubbachuudhaafi uummanni dhufe hundi isaa otoo malii gaanii qabatee dhufe injifadheera. Giiftarri dhufee join hin godhin hin jiru. Amma rakkoo maayini? Giiftara warra duraanii irratti hirkatee jira uummanni. ምን ግዴታ አለባቸው? Dirqama qabu moo mana namaa dhaquu dhiisu giiftaroonni warri duraanii. Warra jaallatu dhufee kenneera. Kayyuzarii kennee jira. Jaalmootii jira, ormi hin beeku. Rabbi umrii isaanii dheessu, anuu hin beeku. Rabbiin garuu darajaa Itoophiyaa qabate. Dhageessanii. Jaalmootii maal ነው? Anuun beeku bar. Eenyuun hin beeku. እሺ Rabbi isaa jaallatu, nama mana jaallatu wayyatti fakkaata. Tokkoffaa dhufee toophii qabatee nama kute. Dhageessanii walumaa galatti warri geemaa waa tattaphachiisaa turre ammas geemaa guyyaatti tattaphataa jiran ni jiru. Biyaansi biyaansi illee ishee waan jedhamu jira. Ana yoo ta'e isa bira beektu. Geemni lama sadii guyyaan geema sadii taphachiisee jira. Guyyaan geema lama taphachiisee jira. Jira miti yookaan kaleessa namni kun gaafa keenya miira sana beeku si galee miira mo'atamuuniif mo'achuu qabu beeku. Yoo xiqqaate ji'a tokko keessa nama torba, saddeet, nama 20 maa taphataan. Hunda isaa bira immoo dhaabataan jira hin jennee nama tokko, lama, sadii na darba malee yookiin rafeennaan. Harka caalu taphachiisaan arge. Jarri jarrooti giiftara jalarraa fudhataa jiru. Yoo illee ofii naa kennuu dhiisan viidiyoo dhuma tokko. Please, waan kuusan nama akkanaati. Geema gaafa akkasii qaba. Waan dandeessee support godhaa yoo jedhanii jala dhagee dhufee naa kennaa osoo hin taane, yoo akka carraa dhufee dhuma nan laala geemichee dee taa'ee ilaalaa dhagee giiftarri tarii waa darbachuu isaan mala. Jala onnee tokko naa kennuu isaan mala. Bar famousaas ta'e, warra game taphate, warra viidiyoo hojjete, viidiyoo waan jedhamu jalaa kaasee kan kana booddee. Viidiyoo meeqa funaanaa ola gara viidiyoo 30 maal of jalaa kaasee. Warra viidiyoo hojjetaa fi ture biyaansi viidiyoo naa hojjechuu qabu. Yoo hojjete tokko dhufanii illee giiftii yoo dhaban maniigaalii tokko yoo dhaban immoo dhufanii mataa taabiidhaan company kee dhaqaabsa hojii jirra jedhamuu qaba ture. Ana yoo ta'e game beellamaatiin miti, akkasuma gastii irrattu akkasuma keessa waa jiraannaan wallaahi biran darbu, gastii sheemiin na qaba, gastii irra dhaqee taa'ee jira jechuudha. Dogoggoroonni an dogoggoraa ture nutu jira. Gara fuulduraatti nan sirreeffadha. Warri dhuftanii support na gootan galatoomaa, ulfaadha. Waan asii jedhu qabu jecha asii jedhame, keessattuu immoo manni koo cufatee kee yeroo deebi'ee banamu handi keessa irraa deebitanii waan dandeessan gootanii qabaachuu dhabu waan biraati. Akkaataa yoo mucate nama 20 30 oltuu dhufee WhatsAppii irraan akkamitti leenci bitama, eenyu biratti bitani, akkaawuntii nu ergi, maal har'a naggeeffadha jechuudha. Walumaa galatti akka dubbattu afaan foon jabbiimu maal jedhan, akka dubbattu si dhabsiisa. Lamaanኛውም rabbi jira waan jennu qaba. Thank you. Akkana dhungatti bareedduu wayii, maasha Allah, tabaarakallah. Min haadhi? Mimi, ሚሚዬ የኔ እናት ታምራለች። Ijoollee biyya lafaa keessa teessanii leencaa bara kana TikTokii dubarsaalii kennanii ijoollee biyya lafaa. Wallaahi walla kana kan inni kenne TikTokiin ijoollee biyya lafaa. Mimi koo የኔ ውድ, thank you so much. Galatoomaa, ulfaadha. Kana jaala waan isin jedhu qabu. Ijoolleen kee tap tap naaf copy linkii kana malee akka dhuunfatti yoo deemine humna qabanii bara. Amma miira keessa jiranii. Taphatu calluma jedhe, yoo waa keessatti hafe yoo jiraate ush. Yoo mooyatamte hoo. Yoo dhiqalee jaa bulee faa jiraate. Habibti! La, ela kee. Ela. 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 Tabbi godhe hundi kee. Ay, kana, kana. Naqa naqa keessa. Shufti? Haftaa bin isin bira taran. Mina gameiin seena jedhu. Eh? Haasaan isin dhaabbataa turan. Bye bye. Bye bye. 300,000. Yoo abbaa barbaade 600,000, yoo waan barbaade abbaa barbaade dadhabe sin dadhabu. Lafa kanarra. Eh? Yoo abbaan barbaade dadhabe sin dadhabu duniyaa kanarra. Akka akkana jira afaan tokko tokko yeroo naale. Amma tuura biraa ta'e tap tap hin godhan akkasitti. Silaa aslii dhiira keessanii moo yeruma aslii qofa tap gootanii bakka biraatti tap gootan wal lollaan anaaf jarris bakka bakkatu. Anatu arrabaan xaqxaq goraame, kanaaf aaranii barratti gubatan. Akkana Xaqxaq. Jira. Silaa aslii dhiira keessanii moo maaliif yeroo aslii qofaa bira tap tap gootanii alagaa jalatti waliif jiraniin. Bakka biraatti yoo irra waliif faa komiitii wal jala jiru. Family, maa tap hin goone amma isin? Maa intaloo sanii gad jirtanii, intaloo kalee 100,000 fi meeqa irratti qaxaqqatte gad jirtanii? Namuma 2000 haganaatti qaxaqqatte bara. Namitti sanii gad jirtanii hina. Leenca dhibba tokko dhabdu, habaaboo dhibba tokko double irratti. Kanas hin jedhe. Yoo leenca dhibba takka godhuu dhabde, kama qabantu leenca habaaboo 100 takka godhi hin moona. Ababaa 16. Namni 16 ababaa. Yeet abbatu? Wayne ababaan qabdu ijoolleen tiyya, wallaahi shame ነው. Ababa, ababa. Rose. Uummanni kun garuu 12 miiliyoona yeroo arganu hambifatanii galan itti fakkaata geessi. Uummanni ababaa Waan qabu. keessa Ababaan qabdanii? Eywa. Thank you guutan. Akkas. Odaay. Double. Double.